በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። Abbootii koo luboonni, obboloonni koo daaqonoonni, maatiiwwan Waaqayyoo, Waaqayyoo kan jaallattan, innis caalchisee kan isin jaallatu, nagaa gooftaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoosiin akkam ooltanii, akkam ooltanii? Ameen. Galateeffamuun amala isaa kan ta'e Waaqni waaqotaa, gooftaan gooftotaa, abbaan keenya Iyyasuus Kiristoos maqaan isaa kan galatoomee nuuf haa ta'u. Hirkoo cimaadhaa gooftaan konaa fi jennee gaabbiidhaan oliin faarfanna. Hirkoo cimaadha gooftaan konaa fi harka kenneera galata isaafi isaat maxxanee iddoo darbeera ifa jireenyaa isaan argeera. Hirkoo cimaadha gooftaan kunaafe harka kenneera galata isaafi isat maxxanee iddoo darbeera ifa jireenyaa isaan argeera. Yaada kana koo gooftaan nagahee hirkisee baasee yoonaan nagahee irreensaa cimaa kan na danda'u galanna afaan koo isaaf haa ta'u. Hirkoo cimaadha. Hirkoo cimaadha. Gooftaan kunaafee harka kenneera galata isaafee isaat maxxanee iddoo darbeera ifa jireenyaa isaan argeera. Shambaqqoo miti inni hin cabu kan amaneefis inni hin dadhabu. Tiksee gaariidha naaf amanamaa na hin dagatu inni akka namaa. Hirkoo cimaadha gooftaan kunaafee harka kenneera galata isaafee isat maxxanee iddoo darbeera ifa jireenyaa isaan argeera. Amanannaa koo yeroo hundattuu haala ilaalee narraan fagaatu saba darbaniif yoo dukkanaa'e karaa bahaateen ifti nuuf ba'e. Hirkoo cimaadha gooftaan kunaafee harka kenneera galata isaafee isat maxxanee hedduu darbeera ifa jireenyaa isaan argeera. Namarraa kaaseera ija koo Iyyasuusidha anaaf Waaqni koo dhiiga isaatiin na bitateera bakka hundattuu isat naaf jira. Hirkoo cimaadha gooftaan koo naafi. Harka kenneera galata isaafi isat maxxanee iddoo darbeera ifa jireenya isaan argeera. Anuu namarraa kaaseera ija koo Iyyasuusidha anaaf Waaqni koo saba darbaniif yoo dukkanaa'e karaa bahaatiin ifti nuuf ba'e. Hirkoo cimaadha gooftaan koo naafe harka kenneera galata isaafe isat maxxanee. Hedduu darbeera ifa jireenya isaan argeera isat maxxaneen hedduu darbeera ifa jireenya isaan argeera. Galanni Waaqayyo.